Gala laalaalli. Ofii ati amma maa inni as keessa gaheen ati qabdu? Gaheen ati qabdu maa inni? Gaheen qabu keessatti akka nama tokkootitti garteetti ni Maali dalaytu? Kanneen daawwachuu dhuftan keepara jedhama. Kunneen yaa'u kichinii Kichinii manaa. wardiyyaati. Kun kichinii wardiyyaati. Kun ayireetarii jedhama. Sun riizarvaayira jedhama. Kun ammoo jankiishin jedhama. Kan Jankiishin bishaan jedhama. ayireetarii Ingiliffaan keessatti kuufamu. Yaa'u mee maal sun ammoo achi iddoon sun wanti akka haroo sun jechuun xuraawaa jechuun. Balfa. Xuraawaa. Xuraawaa wanta tamam ta'i. Tamam ta'i. Qo'aa kaa wallaahi dhugumaan haasa'aa jira. Wallaahi. Bishaan dhufaa dhagaa dhufee achi keessa qabata. Achi keessa gara ayireetarii yeroo deemu kunniin maashina gurguddaa ta'e keessa gara as keessatti kan calalamee waloleemee wanta bu'uura biyyee achi irree kaanaalii jira kaanaalii saniin dhaquu danda'a. Amma akka jedhanii jiranitti isin saayiti normaala jedhani. Saayiti normaalli kun as keessa gahee hagam taphachuu danda'a? Gahee guddaa taphachuu danda'a. Akka har'a quuftee ooltetti hoo? Akka har'a quufetti an xiqqoo isii hydrochloric acid rakkoo na qaba. Hydrochloric acid kana yaa'u akka sila xinxii hin qabneef sigaan kun baay'ee na gammachiisa. Garuu itti coofa itti naqanii Nyaachuu dadhabu. nyaachuu dadhabu. Deebitee qaama. Osoo kan nu deebisanii itti ilaa shakkii walaa xixiqqeetti. Ima deebina jetta. Ima deebina. Akka amma himanitti hojii dabalata saayit normaala kana malee inni biraallee soorannaa nyaataa irra cimaa jedhanii haasa'anii. Akkam inni tunoo maal fakkaatti? Maal si fakkaata? Kanarratti gaariidha. Yoo deebitanii jettan asii amma fakkeenya pompoliinoo ka keessi seeroo qubee oo fakkaatu sun isa fa'aa jira amma keessa. Isa tokko ija nyaattee asii hora bashaaraa jedhama booqa yookiin kana itti duydee jennaaniin diiskaa gurbaa. Ajabet. Ajaba ajaba. Oolmaan asitti kafalamoo? Oolmaan asitti kaffalamu haa ta'u jarri diktaatara waan taateef kuni hojii hannaati waan ta'eef garuma 150. 50 kafalan. 150. Barbaadde sun Tigraay fi Walaamoodha. Walaamoo dhaqee san gaafachuu hin dandeettu. Harkallee kiisii nan oofin wanta asirra gaafattu keessatti yoo jiraate. Inni biraa immoo qabeenya ammas keessa jiru keessa inni kunoo kan dirijjiitii kanaati immoo gaaddisa qubachuuf as dhaabbate makiinaan kun. Kama dirijjiitii kanaati kun shintibeetii illee hin hara. Kun ka akkana jalaa san hin argitaniimi. Yeroo rakkinaa shintibeetii illee hin hara. Yeroo garii ammoo harmaataa konkirii. Isa geengoo kana? Ee kan gidduu mana gidduu. Iviikoo kan jedhu kan? Ee viikoo kan hin hara. Tanuma. Konkiriitii turoo itti irra butamsamee dhufee jira. Uummanni amma as argamu kunoo maaliif? Eessaati? Kuni cidha Isaan asii kana kana dhufe. Isaan kana qabata isaan kana. Isaan kunis? Isaan hin dursu. Fakkeenya warra asii argaman carraa goonee arganne keessa gaafii takka takka ati afaan hojii keetiitiin mee nu gaafadhu. Eessaati? Naa gara gara gara. Maaltu itti dhagahame mee? Dursitanii maqaa keessan natti himtanii obbo Hariyoo Qaboo Dhaqqabooti na fakkaata. Dhaqqaboo qaqqabooti. Dhaqqaba obbo Hariyoo Qaboo Dhaqqabooti. Qaqqabooti. Dhaqqabooti. Ariidanii dhaqqabdanii qabdanii Qaqqaban jechuudha. qaqqaban. Amma isin maal na gaafachuu jirtu? Biyya kam dhuftan? Sarkii addaati moo waa'ee Waa'ee sarkii isin Gara gara gaafachuu gara miidiyaa as laala. Isaan madaawwatan kana irratti waan tokko tokko qabxii tokko tokko akka gaafattu carraa sii kennineerra. Naaf kennitanii. Amma fakkeenya wanti isin gammachiise jira qabxii nu haasofne kana irratti yoo jiraate yoo yaada fa'aa irratti isin kennuu jechuu jira. gootee Waa'ee sarkii addaati moo waa'ee industirii as keessa bakka jiru kanaati? lachuu wal bira oofu. Lama wal bira nuun deemu kwa. Waa'ee sarkii yoo taate sarkiin adda abbaa waan qabu. Isa piroojeektii irratti Hamzaa hundaa'a. Hamzaa Mahammad kan jedhu haadha qabu waan ta'eef gammachuu isaatiin waan asii yaaneef uummanni gariin kanaan agarree kana baheetiin Arguu keessaniif maaltu isin dhaga'a? daawwachuudhaaf hadha dhufee jira. Hadha dhufee waan akka yaa'ee daawwatee jiruuf baay'ee itti gammadee jira namni. Isin eessa gabbattan? Nuti moo kuni ruusaa siis Garra ree. garraa finne nuti. Suudi Arabiyaa irraa finne. Ammallee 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 akkasumatti rabbi isinitti achitti haa isin haa fidu. Kun yoo Ka isin fiduu miti kun rabbi eega taa'e ji'a 9. Ji'a 9. Maashaallah. Maashaallah.